Ji'oomeetirii Oromummaa Xiinxala herreegaa Barsiisaa Moosisaa Galataa Aagaatiin waxabajjii bara 1994 Inistituutii Leenjii Barsiisota Adaamaatti barreeffame. Akkam jirtan kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee dirree shaggar qophii hundee Oromummaa sagantaa keenya har'aa eegallee jirra. Qophii keenya har'aa kanaan barreeffama Barsiisaa Moosisaa Galataa bara 1994 xiinxala herreega ija ogummaatiin Oromummaa barreessee isinii dhiyeechina. Haga xumuraatti akkan waliin turtan kabajaan isin affeerra. Barruu kana keessatti maalummaa Oromummaa ilaalchisee hiikoon yookiin definiishiniin adda addaa kennamaniiru. Jechoonni haaraan postuleetonnii fi tiyooramiin kennaman hundi kanneen barreessaa barruu kanaatiin moggaafamanidha. Akka amantee barreessaa kanaatti namni tokko ani Oromoodha ofiin jechuun duratti ulaagaalee barruu kana keessatti kennaman kan guutu ta'uu isaa mirkaneeffachuu qaba. Oromoo guutuu ta'uudhaafis ulaagaalee kennaman keessaa kan jalaa hir'atan yoo jiraatan dafee of sirreessuuf isa gargaara. Kana malee fira isaa fi diina isaa akka adda baafatuuf gorsa gaarii ta'a. Barreeffamni kun ilmaan Oromoo of dagatanii jiran of barsiisee tokkummaa Oromoo Oromummaa irratti hundaa'e akka jabeessu hawwii barreessaa kanaati. Postuleetota Oromummaa Bara durii nama Oromoo jedhamu tokkotu ture. Oromoonis ilmaan lama dhalchee qaba ture. Inni hangafaa Boorana, inni quxisuu ammoo Baarentummaa jedhamu. Booranaa fi Baarentummaanis ijoollee horan. Ijoolleen isaanis ijoollee horan. Akka kanaan waloruun ittuma fufee bara dheeraa keessatti sabni Oromoo jedhamu gaanfa Afrikaatti ijaaramuu danda'ee jira. Hidda tartiiba Oromoo itti walore ibsu hidda hortee Oromummaa jenna. Dachee gaanfa Afrikaatti argamu keessaa dagni yookiin teritariin sabni Oromoo bara dheeraatiif dhuunfaa isaa godhatee irratti waloree jiraachaa turee fi jiru walitti qabaatti Oromiyaa jedhama. Oromiyaa jechuunis biyya Oromoo jechuudha. Namni Oromiyaa keessa jiraachaa jiru tokko karaa haadha isaa yookiin karaa abbaa isaa yommuu duubatti lakkaa'amu hidda hortee Oromoo keessa kan jiru yoo ta'e Oromoo dhiigaa jedhama. Namni jireenyi isaa Oromiyaa keessa hin ta'in tokko karaa haadha isaas karaa abbaa isaas yoo hidda hortee Oromoo keessa jiraate qofa Oromoo dhiigaa jedhama. Namni karaa haadha isaa yookiin karaa abbaa isaa qofa hidda hortee Oromoo keessa jiru tokko Oromiyaa irraa ala jiraachaa ture yoo Oromiyaatti deebi'e guyyaa Oromiyaa seenee qabee Oromoo dhiigaa jedhama. Namni tokko yoo afaan Oromoo sirriitti dubbachuu danda'a ta'e Oromoo afaanii jedhama. Oromoon afaanii hundi Oromoo dhiigaa miti. Oromoon dhiigaa hundi Oromoo afaanii miti. Namni afaanii fi aadaa hawaasa Oromoo sirriitti beeku tokko Oromoo bilchaataa jedhama. Namni afaan Oromoo dubbatu tokko yoo aadaa hawaasa Oromoo sirriitti hin beeku ta'e Oromoo dheedhii jedhama. Oromoo bilchaataa namni ta'e tokko Oromoo afaaniti. Oromoon afaanii hundi Oromoo bilchaataa miti. Oromoon dheedhiin hundi Oromoo afaaniti. Haa ta'u malee Oromoon afaanii hundi Oromoo dheedhii miti. Mallattoolee Oromoo bilchaataa Afaan Oromoo otoo jechoota afaan alagaa ittiin makin qulqulleessee dubbata. Abbaa isaarraa eegalee gara duubatti akaakayyuu isaa yoo xiqqaate haga 5tti lakkaa'uu danda'a. Hiibboo, tapha ijoollee, sheekoo, mammaaksaa fi sirboota adda addaa hawaasicha keessatti beekaman himuu danda'a. Namni Oromoo dhiigaa ta'e tokko Oromummaa isaa akka jaalatuuf akka itti boonu haala adda addaatiin kan ibsatu yoo ta'e Oromoo sabboonaa jedhama. Oromoo sabboonaa miti yoo ta'e Oromoo adoodaa jedhama. Hubadhu, Oromoon sabboonaan hundi Oromoo afaanii miti. Oromoo bilchaatas miti. Oromoon adoodan Oromoo afaanis Oromoo bilchaatas ta'uu ni danda'a. Mallattoolee Oromoo adoodaa otoo afaan Oromoo beekuu afaan alagaatiin dubbachuu filata. Maqaa isaas ta'ee maqaa ijoollee isaa afaan alagaatiin moggaasa.
Kitaabota dubbisu, sirboota dhaggeeffatuu fi do'ii ilaaluu irratti kan Oromoo irra kan alagaa filata. Hiriyoota Oromoo irra kan alagaa filata. Seenaa gabrummaa jaarraa tokkoof hawaasni Oromoo keessa darbe hin beeku, beekus hin fedhu, yoo beekes itti dhaga'amu. Mirga abbaa biyyummaa Oromoon Oromiyaa irratti qabaachuuf malu hin beeku, beekus hin fedhu, yoo beekes itti dhaga'amu. Oromoon sabboonan mirga abbaa biyyummaa Oromootti amanu tokko yoo tooftaa fi beekumsa gahaa qabaatee fi abshaala ta'e Oromoo qara jedhama. Yoo Oromoo qara miti ta'e Oromoo doomaa jedhama. Hubadhu, Oromoon qarri hundi Oromoo bilchaataa miti. Namni tokko Oromoo qara yoo ta'e Oromoo dhiigati, Oromoo sabboonadha. Namni Oromoo bilchaataa ta'e tokko mirga hawaasa Oromoo tokko yommuu dhiibamu callisee ilaaluuf kan obsa hin qabne ta'uusaa dalagaa gootummaa gaafatuun kan mirkaneessu yoo ta'e Oromoo goota jedhama. Oromoo goota miti yoo ta'e Oromoo qorraa jedhama. Hubadhu, Oromoon goonni hundi Oromoo qara miti. Oromoon qarri hundi Oromoo goota miti. Namni Oromoo goota ta'e tokko Oromoo sabboonadha, Oromoo bilchaatadha. Namni tokko Oromoo guutuudha jechuun himoota ja'an armaan gadii kana wajjin wal madaala. A. Namni kun Oromoo dhiigati. B. Namni kun Oromoo afaaniti. C. Namni kun Oromoo bilchaatadha. D. Namni kun Oromoo sabboonadha. E. Namni kun Oromoo qaraadha. F. Namni kun Oromoo goota. Hiikoon Oromoo guutuu himoota ja'an armaan oliitiin ibsameera. Haa ta'u malee himoota ja'an kana keessaa lama qofaan yoo guutaman haalli Oromoo guutuudha jechuuf nu dandeessisu jira. Kunis namni tokko Oromoo qaraa fi Oromoo goota yoo ta'e Oromoo guutuudha. Ragaa. Dhugummaa kana mirkaneeffachuuf himoonni ja'an Oromoo guutuu ibsan dhugoomuu isaanii mirkaneeffachuuf gaadha. Akka kanaan namni kun Oromoo dhiigati. Namni kun Oromoo afaaniti. Namni kun Oromoo bilchaatadha. Namni kun Oromoo sabboonadha. Namni kun Oromoo qara. Namni kun Oromoo goota. Kanaafuu namni kun Oromoo guutuudha. Keessummummaa. Namni Oromoo dhiigaa hin ta'in tokko yoo Oromiyaa keessatti argame hanga guyyaa Oromiyaa keessaa bahutti keessummaa Oromoo jedhama. Hubadhu, namni Oromoo afaanii ta'e tokko keessummaa Oromoo ta'uu ni danda'a. Oromoon bilchaataanis keessummaa Oromoo ta'uu ni danda'a. Namni keessummaa Oromoo ta'e tokko mirga abbaa biyyummaa Oromoon Oromiyaa irratti qabu waan danda'uun kan deeggarsa kennu yoo ta'e fira Oromoo jedhama. Waan danda'uun kan gufachiisuuf tattaafatu yoo ta'e immoo diina Oromoo jedhama. Hubadhu, Oromoon afaanii tokko diina Oromoo ta'uu ni danda'a. Oromoon bilchaatan tokko diina Oromoo ta'uu mala. Haa ta'u malee Oromoon dhiigaa diina Oromoo hin jedhamu. Keessummaan diina Oromoo hin ta'in tokko yoo karaa fuudhaaf heerumaa Oromoo dhiigaa keessatti michoome soddaa Oromoo jedhama. Keessummaan diina Oromoo ta'e tokko yoo karaa fuudhaaf heerumaa Oromoo dhiigaa tokkotti michoome silmii Oromoo jedhama. Postuleetii diinummaa. Keessummaan Oromoo meeshaa waraanaa hidhatee Oromiyaa keessatti argame tokko yoo meeshaa hidhate sana mirga saba Oromoo kabachiisuuf yookiin diina Oromoo irraa ittisuuf akka itti gargaaramu dalagaadhaan mul'isee fira Oromoo ta'a. Yoo meeshaa hidhate sana nama Oromoo dhiigaa ta'e tokko irraan miidhaa geessisee yookaan geessisuuf yaalii godhe yookaan mirga Oromoo sarbuuf yaalii godhe diina Oromoo ta'a. Namni Oromoo dhiigaa ta'e tokko yoo diina Oromoo wajjin ta'ee dalagaa diinummaa kan dalagu ta'e dhiiga diinome jedhama. Hubadhu, dhiigni diinome diina Oromoo miti. Yoo gorfame yookiin yaada naanneffate dalagaa diinummaa isaarraa dhaabbachuu danda'a. Oromoo guututti illee jijjiiramuu ni mala. Namni Oromoo ta'e tokko yoo gorfame yookiin yaada naanneffate gara fira Oromootti jijjiiramuu ni mala.
Mallattoolee dhiiga diinomee. 1. Seenaa saba Oromoo sirriitti hin beeku. 2. Silmii Oromootiin qabamee jira. 3. Diina Oromoo irraa dantaa xixiqqaa tokko ni argata. 4. Sababa adda addaatiin hawaasa Oromoo keessatti kan jibbameedha. 5. Sammuu nama biraatiin gaggeeffama. Ofirratti amantii hin qabu. 6. Soba dhugaa fakkeessee dubbachuu baay'isa. Namni dhiiga diinome ta'e tokko ulaagaalee afran armaan gadii keessaa yoo xiqqaate tokko guutuu qaba. A. Namni kun Oromoo dheedhidha. B. Namni kun Oromoo adoodadha. C. Namni kun Oromoo duumadha. D. Namni kun Oromoo qorraadha. Hubadhu, namni dhiiga diinome ta'e tokko haala adda addaatiin yoo nama Oromoo guutuu ta'e tokkotti michoome Oromoo guututti jijjiiramuu ni danda'a. Keessummaan Oromoo afaaniin fira Oromoo fakkaatee harka wayyaa jalaatiin garuu dalagaa diinummaa hojjetu diina loo'aa jedhama. Namni diina loo'aa ta'e tokko haala adda addaatiin nama Oromoo doomaa ta'e tokkotti yoo michoome nama Oromoo kana gara dhiiga diinomeetti jijjiira. Hubadhu, diini loo'aan diina dhokataadha. Kanaafuu hawaasa Oromoo keessatti akka fira Oromootti fudhatama. Himoota armaan gadii keessaa tokko yoo guutame Oromiyaan bilisoomte jenna. A. Namni Oromoo dhiigaa ta'e hundi Oromoo guutuudha. B. Namni keessummaa Oromoo ta'e hundi fira Oromooti. C. Hawaasa Oromoo keessa namni dhiiga diinome ta'e hin jiru. D. Keessummaa meeshaa waraanaa hidhate Oromiyaa keessa hin jiru. Hubadhu, akka hiikoo kanaatti Oromiyaa bilisoomte argachuuf himoota armaan gadii keessaa tokko qofaan akka guutamu taasisuun ni ga'a. Ka jalqabaa nama Oromoo dhiigaa ta'e hunda gara Oromoo guututti jijjiiruu. Lammaffaan keessummaa diina Oromoo ta'e hunda Oromiyaa keessaa dhabamsiisuu. 3. Nama dhiiga diinome ta'e hunda gara Oromoo guututti jijjiiruu kan jijjiiramuu dide Oromiyaa keessaa dhabamsiisuu. 4ffaa fi inni dhumaa keessummaa Oromoo meeshaa waraanaa hidhate hunda hiiksisuu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya hundee Oromummaa har'aa kan mata duree ji'oomeetirii Oromummaa jedhuun xiinxala herreegaa barsiisaa Moosisaa Galataa Aagaatiin waxabajjii bara 1994 Inistituutii Leenjii Barsiisota Adaamaatti barreeffamee isinii dhiyeessinee kana fakkaata. Barruu kanarraa waa hubattaniistu jennee abdanna. Kanarraa kanumaan xumurra torba sagantaa biraatiin qabannee hanga walitti deebinutti fayyaa ta'a.